Ani eenyu daabboo? Moo eenyu mura? Kan keessummaati kaa daabboo. Maal keessummaa ta'e eenyu mureen jedhe inni maal keessummaati beeku? Nama mure. Nama akkam? Nama namaatiin mure. Yooti jirree dirqama taa'ee si eeguu qabaare. Qoy. Malo malo qoy. Gadhiis! Gadhiis gadhiis Qoy akka. gadhiis qoy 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 nyaanna nyaanna. Nyaanna. Qoy amma nyaatani. Xiqquma nyaanna. Maal maal isa? Sook. Meedha? Kanaan tuutala. Mee jiraan? Kuno kuno Naan tun akkamatti naan hojjeta. kuno. Sookki bakka Sookka amma nyaanna. Meedha argara. Nyaatan sokka. Qoy qoy amma teenya amma. Gadhiis Mee amma nyaatan taa'i ishii taa'i. Taa'i mee kottaa ishii mee jaarsummaa isinii taa. Mee taa'i waaw. Mee qoy taa'i mee. Taa'i nyaadha daabboo sas godhi taa'i. Nyaatin anatu muree miti Gattaa'i. nyaatin gadhiis ganna dhiis. Taa'i ishii taa'i. Gattaa'i. Ganna dhiis ishii. Gattaa'i mee. Ee akkas. Gufinan. Qoy daabboo akkanatti muru. Gosa akka Qoy qoy kaa. Achi gornarraa. Gadhiis Qoy, qoy, nyaatan hin nyaatina. Qoy qoy qoy. Qoy kaa ishee nyaanna haa taa'u Qoy haa haa taa'u. taa'u. Haa taa'u. Daabboon kun murameetuma akkatti nuuf fiddeeti hin nyaannu jedhe. Nyaatin. Haa taa'u. Sookki Qoy. bakka haa Taa'u hin jedhin kaa qoy kaa. Buna nu dafifteeti buna nu waamtee miti amma. Dhiis kaa. Amma Sookka nu sin komanne. Dhiis hin boo'in. Dhiisi daabboo daabboo. Hordoftoota keenyaa akkam ooltanii akkam sa'aatii kana geessanii jira jirtu isin jedha. Har'a immoo kaakunoo abbaan lataa kan mana cinaatti argitan kana amma immoo nutis kun amma badhee irratti gabbaanee irraa urfa jechuudha. Kun gibbuma keessaa fi urfas miti. Akkatti marga kun akkatti mul'atu kana keessa inta ta'aa jira. Teteenyee amma kun haati miliyoon jechuudha. Buna nu danfistee jirti. Amma kaa mucaan kun mucaan buna nu waame koottaa buna dhugaa jechaa jira. Nuti immoo ala ta'aa jira jechuudha. Amma haati miliyoonii yaa kaleessa jechuudha. Nuti hojii hojii deemne hojii kana waggaa deemnee too galgala gallee keessummaatti dhufe. Keessummaan kun immoo bira dhufanii daabboo baatanii dhufanii daabboo kana amma isheen daabboo nu jechuu dandeettu akkaatee daabboo kun hin dhufa. Daabboo kana akkamitti immoo odoo nu jiru dubartiin akkamitti daabboo murtee nu dhiyeessitee too morma irratti kaa'amna ishii gara aarsinaa yeroo piraankiidha kun daabboon haa muramu inni rakkoo hin qabu. Kanaaf maal haa goonu mee mana? Amma asirratti nagaan dursee akkam ooltanii jechuun barbaade warree afootti waan itti deemnu hin ilaaltu diraamaa miliyoon irratti waa hojjechuu fenna amma Piraankiidha. piraankii godhuu fenna kanaaf ka daabboo dubartiin murte nyaannu jechuudha. Egaa amma maal seete? Amma dhuguma erga miti erga abbaa warraa mana jiru akkamitti dubartiin daabboo cabsitii daabboon akkamitti muramaa daabboo kana akkamitti murtii an jennu anis nan aara ati illee immoo itti Ittiin dabaltee jabeessanillee dubartii. itti dabaltee naaf naa dhugoomsitee akka garaan ishii gubatu goone ta'u boodarraa immoo yaa yaa aartii waan dubbatu ilaaltu nu piraanki jennaani booda ishii itti amma naa dhugaa fakkaataa nuti kaleessa immoo mana hin jiru waan ta'eef nuti erga manaa dhabdee keessummaas taa'ee waan hin bulle daabboon kun cabeera jechuudha guyyaa kaleessa. Sirri. Nuti immoo amma kunoo daabboon kun akkamitti akkana ta'a jennee toggaa ishiin daabboo kana nu dheechitu ta'e daabboo kana hin nyaannu bakka buna duwwaa dhumne jennee hin dinna. Bakka. Maaliif nyaanna qursii bunaa jetti qursii bunaa maali kaase. Dubartiin akkami dhiira duwwa murte odoo abbaa warraa asallaallee yoo deeme nama eeddee eeddi malee akkamitti nama duwwa murte. Dhugaadha daabboon jechuun daabboo yoo dhufe abbaa warraa taa'ee eega yoo abbaa warraa guyyaa sanii waan hin jiraanne guyyaa tokko lama waan hin jirre ta'e yaa'u likkiidha. Daabboon immoo erga jiraatee daabboon ka abbaa mana mana. Abbaa manaa malee Muramaa. Ani garuu- kun karaa biraatti immaa kun Ani amma- ta'uu hin laallamu. Ani amma laali ofii kiyyaaf odoo hin taane oduu nama biraatis ta'e oduu namoota biraatis ta'e Ishee mi'aayi. daabboon abbaa warraa ta'e jechuudha kan beekuttanii. Kanaaf amma nuti ishii wanni godhuu barbaanne ishii rakkoon qabu keessummaadha muree gaggeessuun uumama baduuma qabu kun inni shaggaa ta'e amma immoo nuuf sababa nu ta'eeti amma akkamitti daabboon akkamitti daabboon kaasii daabboon jechaa dhufeen jedhee nanis nan kaasa eenyu naaf dhufe akkamitti dhufe waa kecha ni dhufte waan kecha ni murtanii nyaadhan jedhaani ati kanarratti immoo itti daddabalta. Ani itti daddabaleetti isaa akka kinoo kasalaa hoo ibiddatti hoo akkasii taasii ol itti marsee dafee dafee. Isatti caccamariiti garaa ishii gubnee Bakka boodarra immoo dhiisi bakka. dhiisi jennee immoo jaarsummaa teenyee Sossobnaa. isin araarse. Ati immoo jidduutti jaarsa taateen nu araarsobdee bakka jaarsummaa isin araarsattee akkasitti foonaa ammaa fi bunillee dhaffee waan nuyi garteetti fakkaate ammoo dusheen nutti si ga'e ijoolleen Nutti gadi hin bahiini damnee itti ol seenan. Kennee sagalee namni waan biraa silkii qobaan godhattee hin agarre ati naafoo seentee too. An afoo seenee hin taa'a siin jee. Dhadeessitiif jedhe ta'a jedhe. Ani immoo xiqqoo tureen dhufee silkii kaa'e. Kana. Kana annan. Bakka kana Hordoftoota keenya mari'anna ka'e. ammaaf turtii gaarii amma dhaqaa jira bunni illee dafee buna oolu raasaa urfachiisaa irraa amma argaa Jenne. yoo oofallee jechuudha. Amma kabajamtoota hordoftoota keenyaa ol seennee mana irraa daabboon dhiyaatu isheen silkii kaameraa argaa jirtu walumaa Maal jettanii? Lakka aduma dadhabneeti hojii irra dhabnaan dadhabne. Nyaadha usii. Hoom tolchitanii? Daabboo kaleessa keessummaa dhufte. Kalee Kalee keessummaa dhuftee jechuudha. Nyaadha. daabboo nyaadha. Daabboo nyaadha. Maa? Maal daabboo ani eenyu muru eenyu dhufe ani eenyu daabboo moo eenyu muru Kan keessummaati kaa daabboo. maal keessummaa ta'e eenyu muru eenyu jedhe inni maal keessummaati beeku Nama mure. nama akkam Nama namaatu mure. Yooti jirree dirqama taa'ee si eeguu qabaare. warrumti hojii murtaan hojii nyaadha. Nyaatte geente baashee. Keessummitti. Maa daabboon nama hin eegu daabboon yookaan namni namatti dhufe daabboon ana ta'e fedhu hin taane daabboon nama hin eegu mee abbaa warraa hin eegu daabboon maa hoo nu waamtanii ta'u dhufnee daabboo cabsa. Inni eega kaa bakka hundattuu hirri manaa Rifeensi hin dhabne si jammarta. Akkamittiin Daabboon inni eega. Maali isheen waan akkanaatiin dhuftii yoo naan jette maamaa tan beeka. hin dhuftii siin jedhe. Inni dhuftii haajaa dhuftii naan jette malee waan akkanaatiin dhuftii naan jette. Wanni akkamii kamii. Haajaa keessaniif haajaa olii qabna. Natti dhuftee akka daabboo ture. Mee Jammarta. daabboon hin muramaa mee fakkeenyaaf ati amma Xabii kootu. ati mana qabdaati amma. Daabboon abbaa warraa duwwa muramu jee. Kan amma balleessaa isumarra jira jee. Amma kan amma nama Murree fidee. nyaanne bakka. Eh? Dhufee daabboo kana basmaan jenne murree nyaanne bakka. Wanni biraa hin jiru. Isin hin Nyaadha jirtan. haa fudhadhaa nyaadha ammallee. Isin hin jirtan waan isin hin jirrutti maal isinii goonu? Daabboo dubartiin murte nyaate. Lakki maal akkatti namni Maal jettee lakki nyaatta namni godhe godhe? daabboo namni daabboon akkatti nama neennu mee amma daabboon Daabboo kabajaa qaba. kabajaa Namni qabu waan dhufe namni qammasee galuu qaba moo waan fide qammasee galuu qaba moo qammasee galuu qabu? Kana jecha naa himi. Daabboo kabajaa mee qaba. daabboon kun kabajaa qaba. Horiin Daabboon kun illee dhufe abbaa warraa duuba gorraa erga dhufe daabboon kun erga dhuftee yoo kan bulmaataaf hin dhaqabne ta'e namni sun keessummaa sun hin gale. Daabboon kun taa'eetu ana eegaa maa bariisallee hin gale. Namni ishii maal qammasee ishii waan Maa fide sana maa akkamitti odoo qammaseen galte? maa daabboo Fidee daabboo kiyya nyaadhattee ta'u fiddee dhufte ishii. Dirqama taa'uu qabaa jechuudha. Maa daabboon taa'ee waan mana manaa qopheessitee manaa kennitee fi keessummaa haala gaariin gaggeessu. Kana daabboo kana harka kee bitaacha itti qabdee simaan muree si Ani jammarta. akkuma muruttu muddame abjuudhaan illee daabbuma kana nyaachaa bulee achumaan arginaanuma mure bakka. Muree muree bakka. Maarree isii ta'e Akkuma maarree onnoo abjuun san kee jechuudha kun amma abjuun kee sii daabboon ta'e. akkuma kinoo lukkuu ayyaana faasigaa qalaantu abbaa warraa qalu malee waa dubartiin qaltee dissii Waan keessa namsee goote. qabu hoo ta'e eeyyessu. Kunis sanuma kunis waanuma namsee qaba. Kun namsee hin qabu. Kun namsee qabaannanuu as ga'e. Waan namsee qabu. Si jammar daabboo karmatti cabee. Amma daabboo isi buna bicha Maali ati amma kana kana kaafadhu daabboo kee. Daabboo nyaatin abboo. Akkuma kaleessa cabsitee hojii nyaata har'as keessummaa dubbifadhuutee hojii nyaadhu. Keenya daabboo kaleessa darbeeti ee kalee darbee akka. Akkasitti naaseen Kana karaan nu nattaallani. Bunuma keenya innee haa kaanu. Maa namni akkamitti namni Dabbaalataa amma maal taate jennaan? Mucoo sun kabajjaadha dhuftee kabajjaadhaaf tolchitee dhufte. Maaliif narraan goota? Ah, borutti yallee na gobda akkana hojje. Ah, hin Gaara dhiisii kan. Lakkila. Xiyyaallee na gobdi hin jenne ati ofiif yaaddofte. Oh, har'a hoo Isiin annamaa maalitti nu sirree. argaa jirti gudii keenya. Akka hoolaa sin duuba qalanne. Anillee mee boroo gabba'ee fuudhee akkanuma daabboo na duwwa murte. Ani immoo nan qalaayu aduu san niis. Nan kadhate. Meelaa. Jaba. Amma isaa miti. Ifate ifate. Ani niisu. Abjuudha itti sile. Abjuun sile daabboo gandaatti abjootee too fakeetti itti baatee too murta. Tolchitee too itti baatee murtu. Bunumallee irraan nuku. Bunumallee. Gaafa san. Namni siin duuba saadiqii dhufe. Sirrii miti maal lama. Maaliif gisee mana teenyu maaliif hin murree gisee na muraa itti nutti dheechita. Maal gocha fidure? Mee sharatan gaafsa. Maa rakkoo qabaate. Rakkoo hin qabu yoo muran yoo muranis rakkoo hin qabu. Maal godhame? Dhiisuma wayyan. Aadaa keeti. Beemme. Borullee iftaallee akkasuma godha. Ammaan booda ammaan booda Moog jettanii. ammaan booda Beemme sammuu firisii koo ammoo kai kai immoo hin deemne. Beenu hin deemna. Kai immoo- Buna keessa dhugi kai. Daabboo kafa. Daabboo kee kaafa. Homtuu nyaata. Agana daffartu daabboo fayyaa cabe cabsite. Ee. Agana daffartu daabboo namni fide kabajjaadha. Daabboo cabsite daabboo namni kabajjaadhaan baatee dhufee gana itti dhaabattee ofii ishiiti. Maal kootu dhufaan jiraa siin jedhe agammaan dhufutti si muddeesi caccabsu. Nyaatee bakka biraallee. Inni arraate ka abjuun keessan ofuma simaaf dhufeeyyu. Ee. Anaaf dhufe. Inshaallah. Amma akka keellaa fidii muraata kan Natti dhuftee ana bira dhufnee jettee miti. Ana bira dhufne si bira dhuftee naan jettee miti. Ana bira dhufe daabboo isa waan ta'eef muree bakka. amma nu fidi ishii akka mee daabboo ishii keessummaa Amma sin araartina. akka Amma kee- dubbii kennatta. akka keellaa akka micoo sanii ilaalee nan nyaadha fidi. Akka keetiiti daabboon keetii miti maa murteedha malee. Maa Kiyya murte? kiyya bakka daabboo. Amma Muree daabboon- muree muree bakka naa dhufee miti. Maa irraa Na bira qabde? Akka erga murteen dhuftee si bira tolchite. dhuftee naan jette miti. Hin tolchite. Galee Hin tolchite. na bira dhuftee mi. Ana na bira Daabboo dhuftee. fidinee amma nyaannu manne. Kan nu fitte manne. Mee amma ishee akka micoo saniitti nan nyaadha fidi muraa tokko. Fida. Qaldii wayii fakkaata. Mee xiqqoo fidi. Annee akka Dura dhuunfaan afaan nu qabe annee na aarse dura maa daabboon akkamitti taa'ee na silaa galgala dhufee galgala sana oduu daabboo firaan nuu fidee waan akkanaati daabboo kana murraan jette abiyyaa bareeda. Kana ishiin itti Ani immoo kaa qursii bunaa godhuun barbaade muree muree bakka. Natti dhufnee jettee miti natti dhuftee miti ree ani immoo waan ishii fidde san muree nyaanne wajjin bakka. Amma muraa tokko fidiif bakka nyaatu. Hin Ani beela'e. mee nyaachuuf miti anan lolaa irra maaliif daabboon abbaa duuba hin muramaa wanni hin jedhe malee ani hunda wanni naas illee hin jiru. Nakki waan akkanaati akkanaatti illee jedhe Balleessaa na isaa kan. kiyyamu maalan balleessa. Sitti turee biyya namni. Amma immoo karaa sarara. Ati walitti Mana- nagaa jirta mana- moo mana araarsa jirta yoo akkaataan Mana namaa ta'a. hunga lubbu. Akkaataan namaa hunga lu akkasuma jedhii taate. Maal goona ree? Gidduu keenyaan galiin gooftaa koo booda rakkatta. Lammataa waan edda lammataa ammaan booda Anillee- innis daabboo kee ammaan booda Anillee amma booda akka nan een yoo hiriyaan kee dhufe yookaan hiriyaan kee yookaan abbaa fee haa dhufuuti nan deema. Mee hangam akka das nama jedhu hangam akka namatti tolu oduman argu oduma ija kiyyaan argu nan deema jechuudha. yoo dhufanii Ee, Gaafsan immoo yoo ilaalta akkaataa akkana akka namatti dhaga'amu. ani argee tanan deemetti reeti. Argitee argitee maal argitee tol Ani bultise maa tamme gara keessummaa natti dhufa malee har'a deebi'ee gaadhaa naan jette. argitee. Maa silaa hin deebinaa. Argitaniiti deemtan. Maal deena galgala dhufaa jirraa sirkiidha siin jennu yoo dhumnee nu Galgala kaashee yoo dhumnee nu garasiin deemee mana qabdi. gaggeechaan jira siin daawwalleen gaggeechaan jira bakka akkanaatiin gahee nu silaa keessummaa kee fataa goonee guyyaa sana guyyaa kalecha Sammuu firii goona. katamaa buunee dhumnee eebbisita. Naa keessummaan kee akka bashannana Bunnee bannaati. Biloota innaa xiree. maal keessummaa kee hagam dhugaa yoo dhuge biiraa yoo dhuge biiraa sadii biiraa afur taanaan dhugan. Sanuu nama tokko bichaan nama dhimuu miti. Kanaafii miti nu keessummaa kee Anaa humna dhibdee miti. Manyaata siyaa fidan. mee as kee akkami daabboo Mee micoo daabboo sadii san fidaa keessummaa mee beela'ee. amma Kan minaan minaan kadhatanii nyaatan sun immoo kadhaa natti Ee fataariyaan. የፈጣሪ አምላክ የፈጣሪ አምላክ የት አለ? Ofuma nyaadhu. የፈጣሪ አምላክ እንጂሩ Ofuma nyaadhu. mataan isaa ፈጣሪidha. Dhiisii jiru suruma nyaadhu. Abbootii amantaati mee hoo akkanatti daabboo namni fideef daabboo namni fideef yoon ani hin jirre haati manaa tiyya murteetoo nama saniifis laattee ofiifis nyaachuu qabdi moo dirqama yoo ati torbeellee teesse torbeellee taa'uu qabdi jettee akkasitti gaaffii gaafadhu siifaa deebisan. Yoo isaa sii deebisanii dhuguma kun cubbuudha muruu hin qabdu haati manaa kee yoo jedhan ani immooyyuu ofii kiyyaa ofirratti waan hin godhanuu nan beeka jechuudha. Maal maal godhu? Gaafsan abbootii yoo abbootiidhaan anis nan mari'adha hafuurata abbootiidhaan mari'adha. Maaliif cubbuu yoo ta'e kaa namni tokko cubbuu ofii fixachuuf nissahaa gala. Ani immoo nissahaan galaa jechuudha gaafsan cubbuu koo fixachuuf. Daabboo ammoo ganaa waliin. Dhiisii. Ani daabboo kana wanni dhiisee hoo keessummaa yoo dhufe. Naannoo fidee ati sangaa nama sanii uduu naan hin geenye gorraate kophaatti. Maaliif gorraata ala? Ana kee nu eegee sangaa horii kana nama nuu fidee waan akkana jettee na barsiifte Bakka abbaan manaa hin jirretti haati manaa yoo waan barbaadde hojjette mirga qabdi. caccabsuu qabdaa ree. Haati manaa haadha manaa. Abboo dhiisee bakka amma buna inni kaanamee inni muddamu. Amma kana nama. Eessa gootamee amma xiqquma Hin deemna akka beeno. xiqquma. Amma akka cubbuu. Dhiisi dhiisanii amma dhiisanii nyaata. Maal gocha caccabsiti ishiin horii nama? Hin jiru. Qoy. Malo malo qoy. Gadhiis! Gadhiisi gadhiisi. Qoy akka. Gadhiisi qoy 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 nyaanna nyaanna. Nyaanna. Qoy amma nyaatani. Xiqquma nyaanna. Maal maal isa? Sook. Beela. Kanaan tuutala. Bee jiraan. Kuno kuno Naan tun akkamatti naan hojjeta. kuno. Sookki bakka Sookki amma nyaanna. Beela argara. Nyaatan sukka. Qoy qoy amma teenya amma. Gadhiisi Mee amma nyaatan nyaatan. taayi taayi. Taa'i mee kottaa ishii mee jaarsummaa isinii taa. Mee qoy taa'i mee. Taayi nyaadhu daabboo sas godhi taayi. Nyaatin anatu Ishee muree miti gattaayi. nyaatin gadhiis ganna dhiis. Taayi taayi. Gattaayi. Ganna dhiis ishii. Gattaayi mee. Ee akkas. Gufinan. Qoy daabboo akkanatti muru. Gosa akka Qoy qoy kaa. Achi gornarraa. Gadhiisi Qoy, qoy, nyaatan hin nyaatina. Qoy qoy qoy. Qoy kaashee nyaannu haa taa'u Qoy haa haa taa'u. taa'u qoy. Haa taa'u. Daabboo kun murameetuma akkatti nuuf fiddeeti hin nyaannu jedhe. Nyaatin. Haa taa'u. Qoy Sookki Qoy. bakka haa Taan hin jedhin kaa qoy kaa. Buna nu dafifteeti buna nu waamtee miti amma. Dhiis kaa. Amma Sookka hin nu bohaarta. sinkamanne. Hin Dhiisi hin bohaarta. boo'in. Dhiisi daabboo daabboo gandaati. Dhiisi murtee bakka Daabboo gandaatti Hin boocha. nyaanna. Borummoo tokko fidaa. Jara ho'eechiidhaan eeggama san. Nyaanna. Achi gor kan biraan godhattee waan hin Jidhaan, jidhaan. tursiisuu barbaade. Meechiidhaan. Kaameraa irra. Ta'ee ta'ee. Wayi gudii wayi gudii wayi gudii. Gubat gubat barbareen akkatti nama hin gubu. Siigoon. Barbareen akkatti nama hin gubu laa. Firaankii firaankii. Firaankii kana. Yoo murtee daabboon keessummaati nyaata humni. Kalee gala nyaanni gammuun asitu tu situ muufate. Annan aare kaa kalee argaa annan aaree dhiise. Har'a kunoo. Nyaannu. Ani Amma nyaata gubatta amma jaarsummaa. Gubatta. amma Sila mucaa isa hordoftoota keenyaa kunoo daabboon keessummaati nyaata inni ani immoo daabboo du'aafan jaaladha. Amma ishii garaa gubuudhaaf akkuma isin hin jenne kunoo akkatti buufattee teechi kunaati miliyoonii argaa. Wanta kan dubbatu.